Ani itti gaafatamummaan qabnu hundi keenya itti gaafatamummaan qabnu. Soorettiin mataa ishee illee jechuudha. Maaliif ennaan mucaan sin barbaadu jettee dubbatteetti humnaan itti adeemaa harkati. Okey? Maasummaadhaa zaachaa kee dhageenyeera. Akkamma obboleessi ishee afaanii funyaan hin dadhabee poolis dhaabaa bulteemuun bulleeti. Isa afaan. Ani gameen ture wajjin. Dubbaddu poolis dhaabaa bulteemuun bullee balbala isaanii deemte. barnoota siin ta'u resiif barnoota siin ta'u. Likkina qabattee naa. Ani immoo likkisiin qabadha gaamma kanaa booda dhaggeeffadhu. Sii galee isa. Timmoo jaarsummaa dhufte. No, jaarsummaan dhufe gaa'isa. Anamad warri na arrabsaatanii dhaabaa. Okey, ana waan balleessee hin qabu an jaarsummaan ta'a. Abigos solanis akka nama tokkotti tu araaramannetti tolaan. Dhimmi jaalalaa garuu gadeedha. Dhimmi jaalalaa baay'ee gadeedha. Okey, salphaa waan salphisnee ilaallu miti. Namoonni jaalalaa jecha wal ajjeesan baay'een jiru. Ituu kun hin gadhiin. Ituu dubbii kana keessa deemaati mana biraanki ilaallan. Ana mataan hin tatina. Komintiin taanis komintii keessanis ilaalaa hin jiru. Gaarii barreessi hamaas ilaalaa hin jiru. Asee yooni asee sorry. Naannaa arrabsaa amma soolii asii maayidhu ati baalageedha walitti araarsuu dhiisteetitu dubbii akka taattaltaanaan jedhan. Namoonni baay'een akkanaa jechaa nan hubanne isaan na hubataan jiran dhaggeeffadhaa gaayis. Ituu sin ta'eeti sin maal gootu? Ituu hiriyaa keessattuu sin jala deebisee jaallate ta'eeti maal gootu mee akka ofii keessatti? Kan akka kootti hin dhiisu. Baay'ee solaniin daan baay'ee of sin jedhan. Amma yeroo baay'ee solan miira keessa galaa ani miira keessa hin galabnaan akka itti hubattu miti solan baay'ee of sin jedhan. Maaliif namanni jaallatudha. Okey? Sana qofaan moo miti maqaa isaa musa duuba deemee haasaa sana. Namacheessa geetamu dhiisaa meesin amma bakka dhiisaa qo'a. Kuni diina biyya biraati wayi mokomchee wayi eddee biraati dhufeeraa iyyuu miti. Namacheessaa maayidha. Sana keessa waan jiru. Kana keessa immoo maal koo tuqee qadabatiin godheeraa fi qadabatii koo birrii koo fudhattee na jalaa badde moo birrii kootitti baheera moo isheetu na jibbe moo maal ijaa ta'eef ani maqaa kiyya bicha akka inni noone sii gale yennaa deemee waa fudhatu maqaa koo akka noone kanaaf iyyuu ni waan sii gale yoo dhagaate. Abigo akka nama tokkotti gorsaa namni du'uu qabu meeqatu jira? Maal goonaan ajjeesta? Ashkaabbatanii yoonii gowwa ilaa ashkaabbataan jiru. Aynii biratti itti maarran masa akka nama tokkotti dhaggeeffadha. Aynii biratti itti maa jira. Ayniin jetti mucaan sun obboleessi kee jira sibira. Dhaggeeffadhu tasfiishidha maqaan kee? Abtee dhaggeeffadhu mucaan kun boriftaan waan ta'a yoo ta'e ho'i rakkoon isarraan gaatee itti gaafatamummaa kan fudhatu nuti maaliif beektaa? Namni miira keessa galu baay'ee jira. Namni soorii fi soolee walitti jaallatu baay'ee jira. Keessaan akkuma meesajii dubbistan san fakkeenyaaf kaan yoo sobanii sooleen irratti miidhaa geessisuu barbaadan maal godhu mucaa kana yoo miidhanii sooleet itti gaafatama. Siigalee? Nan laallatu. Siigalee? Bu'aa tokko waan na laallatu hin qabu. Nan goosisa taanaan ifaaf fuulduratti abigoo jechuun dhugaa rabbi kun lamaan isaanii jiru miti. Isa kana dhiisisee abigoo mana onaa keessatti ijoolleen fuudhanii deemanii harka ishee fi luka ishee akkasiin hidhanii abigootiin amma isheen surree ishee keessatti fincootutti hin tumani taanaan barbaade jennaan. Garuu maqaa qonnayi. Itti gaafataman maqaa kee ani keessan jiru gaayis waan itti gaafatamu hin qabu. Solan hiriyaa koo abigoon immoo sooshaal miidiyaa kana irratti hin beeku waliin beeku. Waan maal sababa kanatu abbaa manaa sooretti immoo kan itti gaafatamu. Kan wal jaallate isaan kan gidduu galeef gurbattii kana. Kana waan nagashuun qabu akka nama tokkotti kiisii jechaan hin jira yoo dandeesse waan kana keessaa miila fudhatu. Sooleen har'aan booda waa'ee sooretti maqaan ta'e waa'ee abigoo maqaan ta'e inni garuu maqaa kee hin haasa'ee waa'ee kee hin haasa'ee sagaloon ani amma uummanni as jala jirtani kun ani dubbadhe yenna isaan viidiyoo sana hundumaa hojjetu inni yennanni deemee balbalatti bo'u yennanni waa barbaadu soolan gadi bahii dubbadhu maayidha wanti deemaa jiru ne jettani. Sanan dumaa qabadde akka waa tokko nuumamnetti taa'aa ture moo tur. Amma immoo mataarra nabe maalidha taa'ee naa mata ijoollee biratti. Ijoolleen faana daladdee guddattee biratti. Sanatu na aarsinaan viidiyoo natti ergan viidiyoo lama natti erganii viidiyoo lamaanuu ishii dhageessisee jechuudha. Maaliif ennaan ani dogoggoreen hin jedheera malee ani kana fudhadheera soolan sin
Sigiri mali. Barte diste. Utu barte ma. Abba bira dabatte. Tiki kawajarta. Abigoni la tiki kabatara barge be kai amma mo barge da kema Abigo ammas tiki kawajarta. bi ke sagalu de mo barge be kai Maal gootame? Koishaa maal goota amma namicha natti ergee hin beektaa? Maal gootaati? Maal gootaanis natti mime? Maal fidda? Natti mika maal gootatti natti mime? Waan gootu natti mime? Erbeesayyoo afaan kee banuu barbaaddaa? ati abigode sigale dubbi bira ofitti qotaarta sigale kan isa kanaan isne dubbi bira ofitti qotaa jirta daaqoon kosii haati albee karamtu battiin baafatteedhan nun galchuun okay Nan beeka. Yennati albaatu taada, yennati dugdee albaatu taada. Yenna waan inni hin balleessine teessetti waartu akka isaan na dhoksan barbaadde. ni callise warri naarrasaatan toltullaa hulla maal abbaa keessa hin naarrabsitu anadhaa kan jaallate sooretti ituun jaalladde akkam taate jalatti kun qoshaashoochi akkamsi guddii dhugaa bee callistee naarrabsitu nanas jedhaa inde Bishaan dhugame. bishaan baga deemee adeema bishaan nan nu barakkoon qabu ayineetis dhageessettaa hin fidinaa kana bara nutti hin fidinaa yoo sirra tatee asirratu akka ishee mubbo Qoy angaafiin qaba sitte. eeyotti Anis nan haasaa lamaan keessaniif okay haasa'u jalqaba soolanarra. Ayyee. Ati sooretti dhiisteettaafi miti abbigoodha. Dhiisteetta saanaan waa'ee tumuu maaltu fide? Waa'ee isa ajjeessuu maaltu fide? Keessaa baata bakka allaqa. Innaa yooni ati immoo Maalidha? Maali maqaa baasan? deebistee fidde yoo maqaa kee haaseessatu. Maalii fi eddee galee bahuutti hundumaatti maqaa koo na balleessan. Ugaa waaqayyo jaarkii kun haaduu tajaajila asirratti glukoosii naan sana dhaqnatti fakkaata. እግዚአብሔር ማይን ነው ባይሮ okay Beeka. Rafuu barbaadde nuni si hojii Ayyee beenu deemii rafi. Boru haasa'uu dandeenya deemii rafi. Nuti naasona deemii rafi. Dhageessaa? Yooniidhaan immoo maaliif jala beektu? Mucaa kanatti ani hin faradu, abbiigootti hin faradu. Maaliif yoo jettanii jaalaladha. Inna jaalalli immoo nama heerumee ijoollee qaburraayyuu abbaa manaa qabu ijoollee guddifachaa irra nama qabuu danda'a jaalalli. Garuu tokkoffaa irratti akkaataa akkamiitiin itti siqee nabbichatti. Akka inni na jaallatuuf karaa akkamitti agarsiisa. Nyaata jedhamu yaaduu qabdu. Abbiigoo duwwaatti faraduu hin qabdan. Sigaleera lamaan isaanii balleessaa qaba. Inni kun eetusi wajjin jirtu jaallachuu isaa balleessee soorettiin immoo akkaataa seentu sitteetu balleessaa qaba bakka. okay atama dhageeffadhu waan jechuu barbaade naa galeera soolaniin erga ishee dabarsee kenneeraaf ta'eetii fi maal gochiisa reebaa sinna jeesachuu fideetti amma kosa miti kan dhufu ayine ko soolanii ko dhiiseera kan hundumaa dhiiseera gaafa argus dhiiseera garuu akka waan soolan dadhabaatee gowwaatee ittiin jalaa fudhatee araadaatee jalaa baafateetti haasa'e namatti siigalee Kun maabbetta dubbachuu danda'a. Maabbetta. No. Dubbachuu miti. Maabbetta yooni. Maabbetta soolaa. Namni tokko ani fakkeenyaaf soolaniin jaalladheera taanaan si argachuuf utuun yooni taasa'u siin jaalladhe taanaanii si argachuu fi waan baay'een dubbadha bakka jiramti. Waan abbiigoo waa'ee keessa dubbateef hin balleesseen jedhu waan mucattiisan argachuu fi waan baay'ee dubbachuu qaba bakka. Ati maal haasoftaa? Hiriyoota warra nafaa dhaggeeffadhu. Warra nafaa sooreen eessatti beekti hiriyoota koo. Abigoo malee namni isheen beektu jira. Warra nafaana dhalatanii guddatanii warra nafaana
nyaatanii waa meeqa wajjiniin dabarsinetti ijaa deemee jiru hiriyoota keenya ta'anii dhuguu taa'ee haasa'an si galee. Isaan sooreen beekan miidiyaa irratti malee arganii beekan si galee. Isaanitti hiriyoota kootti waan ko'aasoo maaltu fide si gala. Kanadha. Ko jaallattee taanaan ikko hiriyoota miti maatii keetti harmee qabbee keetti naasoof taamsoolan. Ati ko dhibbatti faraduun qabdu baqqaati. Affattee dhiisuu qabdu. Kanaafiyyuu aayini siingalee dhaggeeffatu dhiirri inaarti akka keessan kana ta'uu dhiisuu danda'a si galee. Jaalallee kenna maalaantee achii booda immoo akka waan ati gowwaataatti jalaa fudhateetti akka waan ati bakka waan tokko jaalalaan qabuu hin dandeenyetti gaafa waa'ee kaasa'u boroftaan namni biraa yoo dhageeyyu sooreettiin siqu. Sheemidha baay'ee sheemidha jechuudha. Akkoo inni maaliif akkas gochaara beektaa? Akka seen tuffattuuf gochaara akka seen isa tuffattee isa jaallattuuf gochaara inni bakka isaa fi jaallatiin yammee qabu. Ishee kophaa biratti dhiirota biratti sakkeettaa isaasin jechaadha. Isheen taasaa jira. Gatii kaffaltam jaalalli dhugaan si qabeera taanaan immoo amma du'aatti si geessa waa'ee nama. Jaalalli as dhugaa kaffaltu maayidhaadha. Nama si beekutti haasofta malee nama si hin beeknetti. Aayineen akkasii ani jedhu sooreeffattoo ta'e malee nama si hin beeknetti waa'ee kiyaasoo maayidha inni bu'aansa. Ummatiin immoo sooretti bidaa jechuudha. Beekaan akkaataa isinitti yaadda malee kun normaal dadhee yaada.